Eeyyee. Gaafa nuun jaala jalqabne nu faana turani maaki kottu deebiin siin jedhe akka salphaatti jalqabne inni kan akka salphaatti na dhiiste sokkitu kottu deebii. Hiyyarratti yooti kana nasibiti amma moo fudheera. Maaki utuu waa wal biraa qabnu fudhachuutti kaanee bar anis atis waan baay'ee dhabna. Dhugaamu awwaanan dhabuun qabu waan na biraa qabdee jiraate immoo yeroo barbaaddetti dhuftee harka fudhachuu dandeessa. Hin barbaadu. Maaliif waan kan kee ta'e kamiyyuu na biratti akkaaf hin barbaadu. Akkas taanaan si biraa jaalalan qaba fuutee na jalaan deemi. Isa kana toon odeessin yaaduu qabdaa turte. Maalutuun odeessi? Maaki natti mi maalutuun odeessi? Isuma deemtee waa'ee keenya namatti haasoftee dhaka. Maaliin haasa'e? Sitti moo? Hin barbaachisu. Silaatee haasaa namaadhaaf na dhiisuuf turte. Eeyyee. Gaafa nuun jaalala jalqabne nu faana turani lama taanee jaalala jalqabne lama taanee wal lollee lama taanee raarama. Nama adda biraa wanti gashu hin jiru. Laati. Callisi utuu lubbuun jiru haasaa namaadhaaf na dhiistee tokko hin dandeessu. Na dhageesse kan kanarraa nafe sababa biraa qabda taanaan garuu deemi. Anis sineega nu waliif nu uume rabbi kanam beekatu sajjirra jaalatu.